Namoota hedduu argitaniirtan, narrallee nama hedduu beeytan, keessattuu sheekni Riyaad, Rabbi umrii keessan barakaa itti haa godhu. Ulamaayii walitti qabdaniirtan, du'aata walitti qabdaniirtan. Du'aanni kunuu wal irra jira. Du'aanni kunillee namni cufti qixa ilmi hin beeku. Maybe waan takka beeka, wannaan hin beekne baay'ee jira. Waan garitti wayyoo qaba, garitti ammoo anuu rahmatuma Rabbii ta'uu mala. Isin akkas, kabiraa akkas, muktamala wal godha. Kun ammoo namni waan ofii aanjaa itti qabu nama barsiisuu danda'uu qaba. Homa aanjaa itti hin qabne fideetuma namatti himu jira namni. Ani hin caqasa gise bar wanni akkasii, sheekota akkam, ustaaza akkam silaa dubartii teenne Rabbitu gaafii ustaazonni homaan qabu. Kun easy, waa takka illee fatwaan godhamaa dhufatu, waa agartee ajaa'ibaa kanatti deemaa jiru. Dubartiin nama heerumsiisuun waliif fiddee waan baay'eetu deemu jira. Kana cufa isaa wallaala irraa ka dhufe ni kallee dubartiin namaa hidha. Abbaa malee ni kennin ta'u kan jedhan. Uummanni keenya gartee hedduun isaa dogongora adda addaa keessa saabannee irra kanarraa bay'uuf wanni goonu akka amma jenne kana mariin kun gad diriirfamee dura sheekota kana filter haa goonu. Eenyu namni Qur'aanaan certify ta'e, warri Qur'aana nu barsiisuu danda'u? Keessa fakkeenya namni Qur'aana riwaayata ka beeku, hafsiin beeku, riwaaya biraa baratuu maaltu dhorgama? Sheekotii alhamdulillah ni qabna, kunoo namoota hedduu jira. Namni hadiisa sirri qaraasisuu danda'u, namni ilmii lugaa qaraasisuu danda'u, namni argitee waan cufti isaatu namoota barbaannee as keessa galchanii namni bifa sanii yoo waa barate irra gaarii jedha. Haganumarra yoo isin irraa gabaabse, Rabbi barakaa. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Namni barate kuni dubbiin isaa akka dammaatiin mi'oofti. Ni mi'oofti dubbiin isaanii namni barate kun. Bahara keessa jirra, ustaaza kiyya. Bahara adda kaas jiru kana yoo hin wayyeessina jenne, baharri biroo ka biraa seenu. Maraataa addaas jiru kana yoo wayyeessine, maraataan dhibbaa ka boru seenu. Maraataan sunillee gara ajandaa biraa ta'u, laga kana keessa akkasiin lufaa dhufnee irra gadhaatitti. Jechi isin jettan jecha ajaa'ibaati. Anamma asirraa waa lama fuudha. Maali jennaan, warra fatwaa karaa malee kennaaru dhooguu hin dandeenyu. Akkamiin? Waa nama sheekaa asirra jiru hunda isaa kophattillee dubbisnee, asirrattillee wal geennee, viidiyoo waliigalaa baafna. Akka online kanaatitti hawaasni keenya nu nama san hin tudhu. Hawaasni keenya nama silaa fatwaa gaafattan eebalu, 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 eebalu asirratti. Warri kanaan alaa yeroodhaaf mee haa ilmi midhaaffatanii dhufanii. Maqaa isaanii hin ba'u. Viidiyoo kana ammoo ijoollee jalarraa qabdee hamma gubbaa jirtu akka duet gootuun godhan. Hawaasuma irraa qabnaan ufumaan dhaabata. Jechi keessan karaa kanaan hojii irra oola jedhee fudha. Jecha bareedaa, jecha ajaa'ibaati. An amma kabiraa kan yaachiseeru mustaqbala fuuldura hawaasa keenyaati. Kanarratti insha Allah addaan hin geessinu, guyyaa biraa bal'inaan walitti deebina. Jazakumullahu khairan, ulamaa'ota kiyya, du'aata kiyya, warri yaada babbareedaa kennaa ooltan, dargaggeeyyiin kenniin Usmaan fa'a, warri sa'aatiin hirribaa isinirraa deeme nu sodaattaniituma as keessa tee'attan, Sawtal Haqqi fa'a, biyya taa'aa sa'aatii kana akkanatti taa'uu waan ulfaatu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi. Salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Waan isin yaaddan mara Rabbi walitti isinii haa qabu. Amiin. Mucayyoo du'aayii barbaadaan cinqameera. Haqa hojjadhe na jalaa fixanii. Nama kiyyan na jalaa fudhate jette tana Rabbiin isii haa tumsu. Rabbi isii haa tumsu. Haqa isii Rabbiin haa galchu. Sanuma qofaa miti, waan san caalu Rabbi bakka haa buusuuf. Yeroo tokko tokko kallattii sanii yoo dhabne, kallattii birootiin Rabbiin gaafachuutu nurra jira. Rabbiin ammoo karaa kamiinuu waa namaa hira. Karaa ati hin beenneen, waan ati hin beenneen, karaa ati hin seeneen Rabbiin bismillah si haa kiisu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Ulamaa'ota keenya Rabbiin jazaa keessan jannataan Rabbi isinii haa deebi'u. Ilmaan teessan Rabbi aalima isinii haa godhu. Doktora keenya Shee Miftaa, Shee Abdulkariim, jamaa keenya ka duraa dubbatee bu'e awwaliin faallee, Sheekh Muhammad, Sheekh Aadam, hunda du'aattan asirra turanii jechoota babbareedaa dubbataa hawaasaa dabarsaa turanii, hawaasa keenya ka haga sa'aa kanaa 100rraa haga 200 gahaa akkasitti jidduu tana waliin turre, kakuunillee nu biraa bahee hajaa hedduu baafate, ka lakki jettanii haga xumuraa teettaniif, ka daqiiqama takka illee seentanii baatan mara keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Rabbi du'aa itti nu haa awwaatu. Insha Allah sagantaa keenya asitti illee hin dhaabnu, walitti deebinee ammallee guyyaa tokkocha torbee hadhaa marii sa'a 3 takka deemsifne xumura irratti maal goona isin fakkaata? Du'aattan asirraa hafe illee waamannee viidiyoo waliigalaa. Namoota ammoo rakkoo qabu awwala namoota itti ergina. Yaamicha goonaaf. Yoo isaan didan nu dhiifneetuma dalagaa kenna karaa akkaataa itti deemnuun dalaganna. Koofiyaatti mata eessaa fidanii ijoollee isin koofiyaa hin taane ta'a. Koofiyaa warra eenyu jedhanii beekan. Kabooyi. Ka warra wayiiti. Maqaan dha'uu isaa. Isa laata isin dhiise bakka inshallah walitti deebinaa. Beena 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 Salaamu beena. alaikum. Bilaal, salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذنا. Ahlan sahlan, ustaazni isin eessaa ustaaza ta'e jettanii ta'e. Nu ustaaza miti bara ustaazuna akkanumaan tottollee kaayoo toluu fi akkam jirtanii? Anillee kaa'uma sottoluu si haa nyaattu jannanni rabbii. Akkettaa softu beektaa hima gara mana rabbii jedhi. Ayyee. Bara ustaazuna wallaahi yaada isin kaaftan kana hedduu takka dasna jedhe yaadni kun dhugumatti yaada silaa namni bakka jiru irratti wal gahee irratti mari'atu beeytani. Bakka kana irratti jennaan eega qabdanii kaa bakki isiin silaa hamtuu itti taate yeroo ammaa kana namni waluma akkeessee hawaan duniyaa tun isa fudhachuudha wallaahi quraana kana gar maletti akkuma argetti baasiisee bira dabarsee namni ammoo bira taree baasee jedhe sun duuba yoo deebi'e jusuma ammaa kana keessa warra baasuu hin dandeenyetu jira beeytanii. Bulchitu beeku. Hedduu bareedduu rakkoodhaa beeku dhiira hedduu ala kanaa ishee reebaa oola. Atii fi uummata kana jidduudha kompeersi goote abboo akkanaaf akkas eenyatti bareedumina ishiitiin si dhaaddati. Fataan haadhatu. Tagartee gosa akkasii irraa dhuftes gosa kabajaa akkasii qabdu dhuftes gosaan dhaaddachaa oolti. Deemu ati gosa akkasii irraa dhuftee bar gosa akkanaan na fuutee barsiin jette halkan guyyaa. Tanaan ulee si godhatti mataa. Yaa akii dhaggeeffadhu. Tadiin qabdu fuudhe obboleessoo. Tadiin qabdu bareedumina qabdu qabeenya qabdu.